Hello guys, today I'm gonna show you an amazing application to help you learn Afaan Oromo. That application is this one, Learn Afaan Oromo, which is created by using 5 different languages: Afaan Oromo, English, Amharic, Tigrinya, and Arabic. Appilikeeshiniin kun afaan gosa 5 fayyadamuutiin create kan ta'edha. Kunis immoo afaan Oromoo akka bartaniif baay'ee tokko kan isin gargaaru isin tajaajila jedhee kanan qopheesse ofuma kootii isiniif jechuudha. Qubee kan jedhu kanarratti yoo tuqxanii qubee guddaa, qubee dachaa akkasuma qubee dubbachiiftuu adda qoodee yoo irratti tuqaa deemtan sagalee wajjiniin kan inni isiniif fidu jechuudha. Sababa saniif appilikeeshiniin kun baay'ee isin fayyaduu danda'a, baay'ee isin tajaajiluu danda'a jedheen waa'ee jechootaas, waa'ee guyyaas, waa'ee tuqaalee, halluuwwan, lakkoofsa, hima, haasawaas kan jedhu walitti qindeessee isiniif qopheesseera sababa ta'eef itti fayyadamuun dhiisinaa baay'ee isin tajaajilaan isiniin jedhe. Yoo bakka kana tuqxanii haasawaan jiran muraasa isaaniidha. Sagalee wajjin kan isaan jiranii yoo tuqxan hunduma isaa dhaggeeffachaa deemuu dandeessu jechuudha. Dhiifama kallattii wiirtuu aadaa Oromoo natti himuu ni dandeessaa? Baay'ee namatti tola. Oromiffaadha, Ingiliffattis hiikeedha, bakkee tokko tokko immoo Amaariffattis dabarsee hiikeera. Sababa saniif baay'ee isin tajaajiluu danda'a. Itti fayyadamaa isiniin jira appilikeeshinii kana. Yoo namni gaaffii qabaattan jiraattan immoo komentii irratti isinaaf barreessaa. Appilikeeshinii kana immoo reetti gochuu isin yoo afaan jijjiiruu barbaaddan immoo mallattoo kana tuqxaniitu afaan Oromoo, Ingiliffa, Amaarinyaa, Tigiriinyaa fi akkasuma Arabiffaadha kan nuuf. Gaafa tuqxanii jettanii guutummaan appilikeeshinii gara afaan isin jijjiirtaniitti jijjiiramaa jechuudha. Gaafa bannullee kun afaan kun guutummaa isaa gara Arabiffaatti jijjiirameetu kana fakkaataa jechuudha. Guutummaan isaa jechuudha. Baay'ee kan namatti toludha. Itti fayyadamuufillee nama rakkisuu baay'ee tokko itti fayyadamaan isin jira. Kunoo kana fakkaataa jechuudha appilikeeshinichi. Yoo gara jalqabaatti deebisuu barbaanne immoo afaan kana asuma tuqneetu achiin booda Ingiliffas filachuu dandeenya. Erga Ingiliffa filanneeti gaafa inni akka kanaa ta'u kana balleessinee kaanee yookiin immoo cufnee kaaneetu dudduubatti deebinee irra banna. Gaafa bannu garuma isaa istaayilii duraatti yookiin immoo bifa duraa fakkaataa jechuudha. Kun akka kanaatiin bana. Learn Afaan Oromoo kan jedhu kanaatiin banaa jechuudha. Gaafa inni akka kanaatiin banee yeroo asirra gaafa dhufnu alfaabeetis jira, words, date, punctuation, color, number, sentence, conversation kan jedhutu jira. Conversation kana yoo ta'an greeting, sending greeting, introducing others, invitation, likes and dislikes jedhee baay'ee isaanii as keessa jira jechuudha. Isaan kana yoo tuqxanii ilaaltanii sagaleenis keessa jira. Sagaleen kun hundumti isaanii iyyuu afaan Oromootiin kan qophaa'anidha jechuudha. Ergaa itti naaf himuu ni dandeessaa? Kan baay'ee namatti toludha. Baay'ee salphaadha. Baay'ee xiqqoodha. Itti fayyadamaa. Daawunlood godhadhaa. Google Play Store irra jira. Kana fakkaataan isiniin jira. Yoo ba'uu barbaaddanis immoo asumaatiin exit seeru kana yoo tuqxan eeyyan yoo jettan yeesii exit goonaa jechuudha. Appilikeeshiniin kun kana fakkaata. Thank you for watching. Don't forget to like, subscribe this YouTube channel and download this application. It's beautiful and it can help you to learn Afaan Oromoo from zero, from nothing to everything, including conversation. Okay, thank you very much.